Alhaqnaa bihim dhurriyyatum jaa Rabbiin, warra tole ilmaanis jaluma oofnaa jaa. Darajaalleen adda hiixattuu haa taatullee maatii faamilii Rabbiin fadlii isaatii wal jala oofa jechu, yoo waliin amanan gasu. والملائكة ملائكون يدخلون نسينا عليهم سان كان رت نسينا من كل باب، شوف هلانات هلانتun heddu jechuu kenna. Asiin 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 maaliif jecha seenan? Salaamun alaykum qaa'iliina ka jedhan haala ta'aniin, salaamun alaykum, isaan gammachiisuuf, nageenyi isin irratti haa jiraatu, bimaa sabartum, waan obsitaniif jechaa je. Yoo akkuma zamanni ta'e taate, akkuma yeroon taate jala utaalte, warra zamanaa waliin obsa dhabdee, darajaa warra saabirtoota argachuu hin dandeessu jechuudha. Tanuma Rabbii qabattee yoo jalaa hafte hoo, sabarta obsite jechuudha. Bimaa sabartum fanicma, way waa tolee, uquba daar, booddeen ganda faarfamaa tahee way waa tolee. Suni ganda jannataati. Rabbii way waa tolee, gandi sun way waa bareedaa jedhama. Rabbummaan akkana si jaja yookaan sitti miidhagsa jechuudha. Nutti bareechisa, nutti faarsa, nutti dhaata Rabbiin laal. Wanicma uquba daar, mana Rabbii nu bareedina isaa irraa haasoo nuti yoo keessa seenne akkam laata? والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، إسانوان ديغن عهد الله بايلما الله كديغن، خبر إساء أولئك لهم اللعنة كفول دراسا. warri ahdii Rabbii diigu irran kaayatu waan waada Rabbiif seene kanamaatillee akkasumatti diigaa. Min bacdi miisaaqihi, eega ahdii san jabeeysu isaati. Inni ahadii diiga kun eega ahadii san jabeeysee kakatee, kakuu waliin gaha. Yeroo kakate waan san jabeeyse, namni ahadii san eega jabeeysuuti gad ofirra jabeeyse jechu. Warri ahadii san diige, alastu birabbikum, an Rabbii keeysanii miti je'ee Rabbiin caalamu zarraa ummata akka gartee mixiidhaa duyda Aadam keeysaa gadi yaasee waan hanga guyyaa qiyaamatti uumamuudhaaf taa'u, an Rabbii keeysanii miti je'ee gaafannaan, qaaluu bala, ee ati Rabbii keenya je'an jechuu. Warra ahadii san diige, Rabbiyyummaa gaafsanii ka waadaa seenan san ka amma faalleysan, addunyaa tana irratti dhufanii uumamanii jennaan, wayaqxacuuna ka muran, ahadiin sanis qabata, ka birootis qabata, hunda qabata. Wayaqxacuuna ka muran maa amara Allaahu bihi, waan Rabbiin itti ajaje, an yuusala, maxxanfamuudhatti aanummaa jechu. Haadhan beeku, abbaan beeku, eeysuman beeku, adaadaan beeku, wal quban qaban. ويفسدون في الأرض كبدي دلغن دچي كيست، أولئك لهم اللعنة. Namni eega aanaa isaa quban qabaanne, rahmanni qalbii isaa keeysa hin jiru jechu. Yoo rahmata hin qabne, badii dalaguun isa biratti laaftu. يفسدون في الأرض أولئك, ummata akkasiisan, لهم اللعنة, abaarsi isaanii tahaadha, rahmata Rabbi irraa fageeyfamuun. ولهم, isaanii tahaadha, سوء الدار, hamaan gandaa isaanii tahaadha. Gandi hamaan ganda ibiddaati, jahannam ganda hamtu. Rabbiitu سوء الدار je'eeni bar. Waan gartee yoo qaama ilma namaa kana tuqe akka malee nama fokkisu jechu. الله يبسط الرزق، نعوذ بالله من عذاب النار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، ويقدر على من يشاء jechu. Rizqiin tun haqiiqatti eenyu biraa dhufti jennaan, من عند الله عز وجل. Namni qarummaa isaatiin waa fidu seya, bal inumaa'uu nama qaruutee ni baqatti jaa warri waa barreessu. Nama qaruutee baqatteeti warra kaan jala fiiti. Garuu gaafa duniyaa argaterra qaruutetti salaalan. Qaruute makanatu as gara galee gowwoome. Qaruuteen laala warra duniyaa qabu san jechuudha. Hayyutti laalan, beekatti laalan. Qormaataaf Rabbi wal jala dabarsa. Kaan aqliitti kennee, kaan horiitti kenne. Duuba irra hedduu jechuudha malee. Hunda nama qaruutee ni baqatti jechuudha miti. Allahu yabsutu rizqa, Allah rizqii ni bal'isa, liman yashaa'u, abbaa ufi fedheef bal'isaa jedhe. Osoo nama qubaan farramu taatelle, namni qubaan farramu ka maqaa ofii barreessuun beeyne ka warra Ameerikaa dhaqe achi jiru san caalu hin jiru. Nima jiraa beeke. Qabeenya ajaa'iba qabu. Duuba isa waa meeqa barate kana ka dunuunfatee katabu kana ka caalu qabeenyi isaa. Laaliga dubbiin kennaa Rabbiiti. أمسينا وأمسى الملك لله. طيب، duniyaan tun ta warra barateeti moo ta warra dalagateeti? Warri dalagatu kun, ati hedduullee jaahilan ta'ini, warri dalagatu kun warra barate kanaaf ashkara godhata, dalayduu godhatee ari'a olii gad. Kaan biiroo taan kaa'e, kaan warra kaan irra maal godhe, kaan achi katabsiisaa, kaan asi. Aaya tan warra dalagateeti. Ammoo hoo duudaan ta'in mara duudaa hogguu taate kan taatu dubbii baratuu barbaachisa. Barumsa jalatti abbummaa bira dabartee haga akaakoo taatutti illee baratuun sunis maal fiddachi booda kuttee atu. Warri gariin osoma shaantaan duydarraan bu'in ofirraa daarawa jedhan nu baradhe jee osuma deemu faranjii tanatti. Duuba addunyaan gama tokko warra baratee bulcha. Warruma bulchu sanillee ammas warra waa harkaa qabutu isaan bulcha ammas. Dubbiin tun nama ajaa'ibaati. Bara mootoleen tun bara amma wama taajirtoonni jetteen jala deemti bara. طيب، ni bitaman, ni bita warri mallaqa kanaan bita. Isaanuma kana bitanii hojii dalagatan. Mootummaa kanaa bitanii hojii dalagatan. Biyyuma teenya sanatti akkasii barama. Biyya hundattuu akkasuma, silaafuu biyya takka takka taate malee. Bitanii hojii dalagatan, jara bitanii jechuudha. Warri mallaqa qabu. Kotorbaandiin uummata kaaniif haraami, warra tujjaaraatiif halaali. Waan fedhan galchanii jaraafillee waan fedhan kennanii galfatan, ofirraa jalisanii. Mudhii kutaniitu gurguratan achi booda sha'abii. Beeytanii tan hoo isinitti hima. Aaya. Duuba gartee nama tokko waan jedhe, waan shaayii 40,000,000 waan shaayii nama tokko kennee jedhe. Waan shaayii. Anarra quba qabdanii maal isin himasa? Gubbarraa isin karaa isaa. 40,000,000 waan shaayii nama tokkoof kenne jedhe, waan shaayii. 40,000,000 akkana fa'aa jirti duniyaa. Eenyummaa warri kun warra mootummaa bitan bitanii hojii dalagatan. Khalaas. Karaa jalaa bana waan akkasii argatan. Inni dacha dachaa sanii dalagatan, dacha dachaa sanii. طيب، ka baqatu duuba ka kotorbaandii jedhanii gartee hafuuratti kutan ka harkaa guuranii guban kuni shilingii takka lamaan karaa deematu kana beeku. طيب، walumaa galatti namni dalagate yoo Rabbi rakaa keessa kaa'eef mootummaan tunu harka eenyu jirti? Harka isaa jirti jechuu bara. Amma gaa dalagachuun barbaachisaadha jechuu keenya duuba. طيب. والذين. Salaamun alaykum walladhiina yanquduuna Allahu yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru ala man yashaa'u jechu. Abbaa fedhe irratti ni dhiphisa jechu abbaa fedhe irratti. Ni barattaami maa gafeete hin baratin. Ni dalaydaami.